akkanatti yoo goote guyyaa hundaa siif kenniti. Dubartoonni walqunnamtii saalaa dura dhiira irraa maal barbaadu? Yeroo walqunnamtii saalaa gochaa jiranitti hoo waan akkamii barbaadu? Walqunnamtii saalaa booda hoo icciitii kana sirriitti kan beektu yoo ta'ee fi waanan amma armaan gaditti isitti himu kana hojiirra kan oolchitu yoo ta'e yeroo hundumaa gaafattee hin dhabdu. Isheenis yeroo hundumaa si waliin malee walqunnamtii saalaa hin raawwattu. Kanaaf yeroo hundumaa ishee waliin raawwachuuf icciitiin armaan gaditti sitti himu kana sirriitti beekuu qalbifachuu qabda. Akkam jirtu hordoftoota koo, nageenya koos hin daganne, nageenyi koo kabajaaf jaalalaadhaaf isin jirtanitti isin haa dhaqqabu. Guyyaa har'aa immoo mata dureen amma armaan olitti kaase kana jalatti deebiiwwan gahaa yeroo hundumaa dhiironni qabaachuu qaban kan dubartoonni walqunnamtii saalaa dura, yeroo walqunnamtii saalaa fi walqunnamtii saalaa boodaa dhiirarraa barbaadan kana sirriitti hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa, isin fayyada. Egaan akkuma jalqaba irratti kaasee dubartoonni walqunnamtii saalaa yeroo raawwachaa jiran osoo hin raawwatinii fi erga xumuranii waan barbaadan qabu. Walqunnamtiin saalaa garuu maalidha? Walqunnamtiin saalaa jaalala, amantii fi gammachuu cimsuuf dubartootaaf miira fi qaaman qophii barbaada. Dubartiin tokko walqunnamtii saalaa raawwachuun dura qaamanis miiranis qophaa'uu barbaaddi jechuudha. Walqunnamtii saalaa itti gammaddee miirri ishee haga dhumaatti raawwatamee fi itti gammaddee dhiira sana waliin yeroo hundumaa deddeebitee raawwattu argachuudhaaf miiranis qaamanis qophaa'uu barbaaddi. Dubartoonni walqunnamtii saalaa dura, yeroo walqunnamtii saalaa fi walqunnamtii saalaa booda wantoota adda addaatti kan isaan dhiirarraa barbaadan. Isaan sun maalidha? Walqunnamtii saalaa dura before sex maalidha kan isaan barbaadan? Dubartoonni walqunnamtii saalaa dura akka jaalalaan ibsamanii fi miirri isaanii akka ka'u barbaadu. Callisneetuma dhiira waan taaneef harka micciirree qabnee sukkuumnee miirri keenya qofti waan dhufeef raawwachuu miti. Ishees miira keessa galchuu akka qabnu nurraa eegdii jechuudha dubartittiin sun yookaan shamarreen waliin walqunnamtii saalaa raawwachuuf jirru sun. Tokkoffaa irratti walqunnamtii saalaa dura maalidha kan nuti goonee dubartii sana yookaan shamara sana miira keessa galchuun foreplay wal qopheessuu. Ishees ofii keenyas walqunnamtii saalaaf wal qopheessuu qabna. Callisneetuma qaamni saalaa dhiiraa ka'ee waan dhaabateef qofa gara raawwachuutti hin deemnu. Dubartootaaf foreplay inni jennu dhungachuu, hammachuu, sukkuumuudhaan yeroo dheeraadhaaf akka isheen miira keessa galtu taasisuun waan murteessaa fi baay'ee barbaachisaadha. Akkamitti naan jedhaa? Kuni maaliif kan inni fayyadu? Qaamni ishee akka jiidhu, miirri saalaa ishees akka sirriitti dhufu gargaara. Isa kana ni barbaadu baay'ee. Dhiironnis beekuu qabna. Viidiyoo kan biraa isiniif hojjedheen ture kan kanaan wal fakkaatu. Akka kanaatti garuu bal'inaanii miti kanan isiniif hojjedhe. Isa kana keessatti yeroo walqunnamtii saalaa maalidha kan isaan barbaadan kan jedhu akkanatti bal'inaanii miti kanan hojjedhe duraan. Kanaaf isa kana keessaa hubannoo bal'aadha kan isin argattan, hanga dhumaatti daawwadhaa. Inni kan biraan miira fi jaalalaan ibsamuu barbaadu. Dubartoonni walqunnamtii saalaa osoo hin raawwatin, osoo itti hin galin dura akka waan barbaadamanitti akka isaan ibsaman barbaadu. Jaalalaan ishee waliin raawwachuu akka barbaadde itti himuu qabda. Kanaaf isheen dubartiin sun barbaadamtuu akka taate miirri akkasii akka isheetti dhaga'amuu barbaaddi. Kanaaf isa kana beekuu danda'uu qabna. Inni kan biraan qulqullina. Qulqullina qaamaa eeggachuuf urgaa gaarii qabaachuun dubartiin sun akka baay'ee sitti siqxu gargaara. Sitti maxxanti, sirraan siqxu. Kanaaf qulqullina kee eeggachuu qabda. Walqunnamtii saalatti osoo hin galin, hariiroo shamara waliin osoo hin qabaatin nama of eeguu, nama of kunuunsu ta'uu danda'uu qabda. Inni kan biraan dhiphina hir'isuu. Siifis isheedhaafis baay'ee barbaachisaadha kun. Walqunnamtii saalaa raawwachuudhaaf miiraan qophaa'uu qabna jedheen jira miti, qaamanis qophaa'uu qabna jedheen jira miti. Kanaaf inni kun dhiphina hir'isuun miiraan qophaa'uu nu gaafata. Dubartoonni dhiphina yoo qabaatan fedhiin saalaa isaanii gonkumaa hin dhufu. Kan dhiirayyuu wayya. Dhiphinni yoo jiraatiyyuu dafee akka dhangalaasuuf taasisa malee qaamni saalaa isaa ni ka'a. Miira dhiphinaa keessa jiru ta'e dafee dhangalaasuu danda'a. Gonkumas immoo ka'uu dhiisuu danda'a. Kan ishee gonkumaan dhufu dhiphina keessa jirti taanaan dubartiin. Tole egaa kuni walqunnamtii saalaa dura waan jirudha. Kan amma yoo ilaalle kuni. Inni lammaffaan immoo yeroo walqunnamtii saalaa during sex kan jennu sana inni kuni maalidha kan isheen dhiirarraa barbaaddu? Yeroo walqunnamtii saalaa dubartootaaf bakka guddaa qaba yookaan dubartoonni yeroo walqunnamtii saalaatiif bakka guddaa kennu. Tokko xiyyeeffannoon akka isaan irra jiraatu barbaadu. Dhiirri guutumatti akka ishee to'atu barbaaddi. Argitanii sitti of kennitee jirti waan ta'eef yeroo walqunnamtii saalaa sanatti waan hundumaa ati akka to'attu barbaaddi.
humnaan akka ishee irratti raawwattu osoo hin taane to'attee miira ishees akka dhaggeeffattu barbaaddi. Inni kan biraan fi baay'ee murteessaa kan ta'e beekumsa ka'idha. Clitoris stimulation jedhama inni kun afaan Ingiliffaa. Dubartoonni hedduun orgasm yookaan gammachuu olaanaa dhaqqabuuf ka'ida yookaan clitoris irratti akka sukkuumnuuf barbaadu. Naannoo miirri jiru jechuudha clitoris kan jedhamu. Bakka miirri ishee sirriitti jira jedhamee yaadamudha bakki kuni. Kanaaf bakka miirri dubartii jiru kana sirriitti beeknee miira ishee gara dhumaatti fiduudhaaf bakka kanatti bakka tuttuquu fi qabnu qaama keenyaanis haa ta'uu harkaan sukkuumuu fi bakka qabnudha. Miirri dubartii dafee akka xumuramuuf. Ati daftee xumurtee isheen osoo hin xumuriin hafteetti taanaan lammaffaa deebitee si waliin hin raawwattu. Maaliif ati miira isheen eegduuf kan kee qofa raawwattee xumurtee ishee bira kaatee deemta taanaan deebitee si waliin hin raawwattu. Kanaaf yeroo hundumaa ishee waliin raawwachuu kan barbaaddu yoo ta'e bakka miirri ishee jiru baruu qabdaa. Bakka miirri ishee jiru erga bartee booda miira ishee gara xumuraatti fiduuf bakka miirri ishee jiru sana tuttuquu fi qabda. Kana inni kan biraan fi as jalatti sirriitti nuti ilaaluu qabnu fedhii walii eeguudha. Egaa dursitee xumuruu hin qabdu isheenis osoo hin xumuratin ati dhangalaasuu hin qabdu. Dursitee xumuruu hin qabdu. Walumaa galatti wal faana yoo xumurtan baay'ee gaariidha. Miirri keessan lamaan wal faana kan xumuramu yoo ta'e baay'ee gaariidha. Yeroo biraas deebitee si waliin raawwachuu barbaaddi. Gonkumaa nama biraa waliin hin raawwattu nama miira ishee eeguuf yoo taate ati. As jalatti fedhii walii eeguu kana jalatti ani isiniif kaasu kan biraan dhukkubbiin jira yoo ta'e fedhiin irraa dhabama isheerraa. Fedhii ishee yookaan miira ishee ilaalaa deemuu to'achaa deemuu qabda. Siif qaamni kee ka'eera raawwachaa jirta. Isheetti garuu dhukkubbiitu dhaga'amaa jira guyyaa biraa deebitee si waliin hin raawwattu. Kanaaf sitti hafuu wayya. Yeroo sanaaf miira kee to'attee miira walii keessanii eegdanii fedhiin sirra jira yoo ta'e fedhii dhabuun immoo isheerra jira yoo ta'e mari'attanii furuu danda'uu qabdu yookaan yeroo biraa raawwachuu qabdu yookaan miira ishee kakaastee isheettis miirri akka dhufu gochuu qabda. Jechoota jaalalaan wantoota garaagaraatiin ishee miira keessa galchuu danda'uu qabda. Inni kan biraan poozishinii ittiin raawwattan. Poozishinii sitti toleen qofa raawwachuu hin qabdu kan ishees eeguu fi danda'uu qabda fedhii ishee. Kanaaf bakka kanatti fedhii walii eeguu kan jedhamu bal'aadha. Fedhii walii keessanii eegdanii kan raawwattu yoo ta'e yeroo hundumaa keessumaa ati fedhii ishee kan eegduuf yoo ta'e yeroo hundumaa si waliin kan isheen raawwachuu barbaaddu. Kunuunsuu danda'uu qabda walqunnamtii saalaa irratti. Kunuunsa barbaaddi dubartiin. Kanaaf kunuunsuu danda'uu qabda. Malee humna qabdu ishee irratti agarsiisuu qabdu. Qaama kee hunda isheetti fixxee isheen osoo iyyitu osoo ishee dhukkubu ati miira kee baachuu hin qabdu kunuunsuu qabda. Yeroo hundumaa nama ishee kunuunsu nama baay'ee tiriit ishee godhu waan barbaadduuf dubartiin isa kana beekumsa isaa akka qabaattu fanii guyyaa har'aa viidiyoo kana kanan isiniif hojjedhe keessumaa dargaggoonni. Inni kan dhumaan walqunnamtii saalaa booda after sex kun yeroo dubartoonni miiraa qalbiidhaan nama san wajjiniin boondid ta'uu barbaadanidha. Sirriitti walitti siquu barbaadanidha. Xumuraniiru boqonnaa irra jiru. Kanaaf sirriitti hammatamuu akka baay'ee isheen isatti tolte akka itti himamu barbaaddi. Kanaaf itti himuu danda'uu qabda. Natti tolti jirta. Raawwachuu ni dandeessa. Qaamni kee rifeensi kee waan hundisaa bareedadha. Ni urgoofta. Fooliin kee natti tolee jira. Jennee jechoota miira namaa kakaasan kan yeroo sanatti gammachuu isheetti uuman deebitees yeroo biraa akka isheen si waliin konfidensiidhaan walqunnamtii saalaa raawwattu kan taasisan keessaa jechoonni ati walqunnamtii saalaa booda isheetti dubbattus baay'ee murteessoodha. Hammachuu qabda rifeensa ishee sukkuuma fi jaalala ibsuu fi qabda. Akkuma jalqaba miira keessa galchite sana ammas miiraan deebistee bakka duraatti ishee teessisuu qabda jechuudha. Kuul gochuu qabda, qabbaneessuu qabda. Kana sirriitti beekuu danda'uu qabna. Haasawni bakka kanatti haasofnus baay'ee murteessaadha. Akkuma kan isa jalqabaa sana. Maaliif akkatti dhaga'amu hin barbaaddu dubartiin gonkumaa. Inni kan biraan qulqullina. Qulqullinni jalqaba irratti kan kee qofadha. Akka ati qulqulluu taatu ni barbaaddi isheen sirraa. Dhumarra garuu qulqullinni isheerra isa akka qulqulleessitu barbaaddi. Yeroo walqunnamtii saalaa raawwattanitti miira keessa gaafa xumurattan dhangala'aan garaagaraa jiraachuu danda'a. Kanaaf isheerra ofirraa isa akka ati qulqulleessitu ni barbaaddi isheen. Kanaaf kunuunfamuu barbaaddi waan ta'eef qulqullinni bakka kanattis murteessaadha. Gattee qofa utaaltee biraa deemuu hin qabdu. Ariitiidhaan akkuma raawwatte utaaltee biraa deemta taanaan yeroo biraa deebitee si waliin hin raawwattu. Amani kana fudhadhu. Irra deddeebillee gaafadhu. Kanaaf ni barbaaddi filannoo biraa nama ishee kunuunsu nama miira ishee eeguu barbaaddi waan ta'eef ati isa kana sirriitti beekuu danda'uu qabda. Keessumaa kan viidiyoo kana daawwachaa jirtu dargaggeessi viidiyoo kana ilaalaa jirtu. Gorsa gabaabaa dhumarratti isiniif kennuu barbaadu walqunnamtii saalaa milkaa'aa ta'eef furmaanni guddaan
haasaa fi waliigaluudha. Kominikeeshinii gaarii qabaachuudha jechuudha waliin. Waan hundumarratti waliigalteen kan jiru yoo ta'e yeroo meerri jiru, yeroo meerri hin jirre akkasuma wantoota isheetti hin tolle, kan isatti hin tolle waliin mari'achuudhaan kominikeeshiniin gidduu keenya jiru baay'ee murteessaadha. Walqunnamtii saalaaf akkasuma hariiroo gaarii gidduu keenya jiru ijaaruudhaaf waliin dubbiin maalumaan hin qixxeeffamu. Egaan viidiyoon ani guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufe kanumaan gayyuu natti daawwattan kana. Viidiyoon kun yoo isinitti tolee fi irraa baradheen jira kan jettan yoo ta'e laayik, sheer taasisuun dagatinaa akkasuma chaanaalii kana sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoon akka kanaa yeroo hundumaa akka isin bira gaaniif maatii ta'uun dagatinaan isiniin jedhaa. Yaada qabdanis koomentii jalatti naaf barreessaa. Kanarraa kanumarratti xumureen jiras. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Fayyaan faaya, fayyaa keessaniif dursa kennina.